Akkan jedhu hiriyoonni Abrahaam kun jechuudha maalidha isaan gowwoonni foonii dogoggoraadha cubbamaadha jecha hin dhageenye yoollee dubbii sagalee waaqayyoollee dubbifachuu baatanii jechuudha. Amma biraankii osoo hin taane ejjisiisaa jiruun jechuudha isa dhugaan siniin jedhe. Hashamaa nagaa fi ayyaanni jaalalli waaqayyoo siniidhaaf haa baay'atu. Hordoftoota Qiddoo YouTube subscribe like warri gochaa jirtan eebbifama warri hin goone immoo godhaana jabeessaa siniin jechuun jaaladha. Egaa Buruuk jedhanii Ermeellaa Hiyyuu jedhanii kaameraamaaniin isaanii Abeel ta'ee dhufaniitoo jiru jechuudha. Yeroo darbe Abeel maal haasawaa turte bakka Ermeellaan jirtu dhaqeenanii haala hundumayyuu sirreessaa jireenya Abrahaam keessaa Ermeellaan baasa jetteen dubbanne ati inni sinee kaameraa fuulduratti hojjettan kun dubbattan kun soba inni sin harka keessa hin hojjettan kan bira maaliif garuu maaliif akkas ta'uu dandeessan mee nuyi maanuun galle nuyiidha. Egaa akka dhanitti har'a waan addaa qopheessinee fi qulfii isaa immoo akka hin taanetti fuunee kan inni kireeffatee jiraachaa jiru immoo uuteeladha yoo jedhanii dubbatanii jiru. Sababni isaa kana goonuuf immoo yeroo darbee biraankii wayii goonee tureeyyuu haa ta'uyyuu malee biraankichi immoo gara ishiitti ture namoonni baay'een kan haaranii har'a muumee hin ilaallaa jedhan jechuudha. Egaa yeroo darbee kan isheen iddoo uraagaa gariitti wajjiniidhaan ciifte sanaaf jechuudha haalga irratti argitanitti biraankii akka isheen goote jechuudha. Kun yeroo lammataatidha jechuudha. Kana wajjiniin bulus wajjiniin jiraatus jedhamee dubbatamee haasawameetu jira. Isa kanaafiyyuu mee har'a hin ilaallaa jedhanii haala kanadhaan nuti hin dhokanna kan dhokannu immoo asuma keessadha. Kutaa garaagaraa qaba kaameraa keenya immoo maggarajaa keessa dhufkannadhanii walii galanii jechuudha. Haala jiru hunduma isaa xumuranii halkanidha sa'aatiin deemeera. Sana boodaati akka ta'utti hin hojjettadhanii ishii hojjechiisanii walii galanii haala kanadhaan jechuudha. Mucaa dabqarra gattee jechuudha. Dhugaan siniin jedhame maalidha meesin hiriyoota erga taatanii haati manaan namitti kana hin barbaadu jireenya koo keessaa naa baasaa mana koo keessaa naa baasaa abbaa manaa koo jalaa naa oofaa akka fiddanitti siniin jette malee wajjiniin ciibsaati natti agarsiisaa yoom siniin jette maal dhameessin isa dhugaan siniin jedhe. Ani hiriyootuma Abrahaam kanadhaanii hojiidhumti keessan maalidha boru sin gaa'ela akkamii jireenya akkamii jiraachuu dhala akkamii godhachuudhaaf kana hundumaa gootu jechuudha. Osoo dogoggoree osoo kottu si wajjiniin hanciisa eessi osoo hidheenii maal gootume kaameeraa sana yookiin immoo viidiyoo sana inuma gadi dhiistu miti. Ishiin iyyuu karaa waan tokko qabattee karaa wanta bakka Abrahaam kuffisu tokko qabattee miidiyaa irratti baafattu yookiin iyyuu yoonayyuu qabdi ta'uu danda'a. Gaafa inni irraa gargar bahee jechuudha. Kinoo akkasii akkas ture kan jettee agarsiifattu qopheeffachaa jirte ta'ina. Mee namni hiriyaa isaatiif jechuudha kana qopheessaa dubartii fidee kutaa ciibsichaa galchee fi akkas godhi achi booddee dhufee balbala bane kaa. Dhufee yeroo balbala banutti inni afaan qabatee hafe mucaan. Noor baga nagaan dhuftee kottu irbaata wajjiniin hin nyaannaa shaaworiin galtaa bakka baay'ee si jaalladhaa maal jettee tuttuqaa turte jechuudha. Sanaa booddee inni na'ee sun dhugaa baay'ee na'ee ofirra gadi taa'e jechuudha. Teessoo wayiirraa kottaa algaa asirra taa'e jetteeni inni taa'uusaa hin nanne jechuudha. Maal asii goota sa'aatiin kun sa'aatii meeqadha maaliif dhufte jennaani qulfii immoo ani konkolaataa keessaan kaa'een ture manatti irraanfadhee dhenan dhufee akkamittiidhaan kana gochuu dandeessanii dhugumaanii kutaa ciisicha kootitti na hedde jedhee yaadee hin beeku jedheen jechuudha. Sana booda maal rakkoo qabaree amma kana na jibbitaa maaliif na qollofattaa akka diinatti maaliif na ilaaltaa ani daabiloosidha jechaanii turte isaaf miti sa'aatii kanatti maaliif dhufte ofiinuu waan baay'ee ta'amaa jira waan baay'ee jedhamaa jira maalidhaafidha hanga kanaattidha jennaan bakka tuttuquu jalqabdee baay'een si jaalladhaa hin dhungatti hin sukkuumti inni achi deema as deema jechuudha. Isaan sun immoo maal ta'u dhokataniit wanta ta'u wanta hojjechaa jiran ilaalaa turanii jechuudha. Keessummaan hin dhufaa namni dhufu hin jiraa. Kanaafiyyuu ati bahuu qabdaa
irbaata nyaanni seettee immoo kaakawweessiif ajajaa yoo barbaaddeetta ta'e garuu ani fata simbullee nama rakkoo qaba asumbullaa xiqqi keenya qabannee wal kakkabanyee bullaa rakkoo hin qabu nan jaalattu ati nan kabajuu ati anis if maalidha rakkoo maalii qaba jetteen inni egaa hin barbaanne haa ta'u malee ani hin galu saatii kanaan halkan kanaan jetteeni anuus hin gaggeessaa jechaanis turte yookiin immoo annan baa ati bulii jechaanii ture inni egaa sanarratti isheen ba'uusaa hin dhaanqittiin gootee qabdee jechuudha qoyaani kan hin jedhu Abiraami maatii isaa bira yoo boqote hoo qe'ee abbaa isaatii yoo boqote hoo dhugaan siin jedha Abiraam hojii natti hojjechaa jirtu hojii gaarii miti abbaa kee akkatti ijoollee isaa jaalatu abbaa kee Abrishiyyee jedhee si waamu sisiissatu dhiiste ganaa hoteela kireeffatte dubartii faana jechuudha inni ati maankaraartu inni ati maal taatu maalidha dhugaan siniin jedhe nagaadha jettaniituma mee yaaddu amma hordoftoota isuma dhugaa tolcha wayiiti kuni malee nagaa miti si fayyaadanaan hin jenne akkati miidhamtuun barbaadu akkati gaddituun barbaadu jette akkamittiin akkana na gochuu dandeessa akkamittiin na qoruu dandeessa namni dhufaa maalidhaafidha jechaanii ture jechuudha maal rakkoo qabaa bakka hama rakkoo tokko illee hin qabu har'a walumaan bullaa wajjinumaan ciifnaa jettiin jechuudha haraa isinitti fakkaatame isa dhugaan siniin jedhee cubbuu guddaadha ejjummaa kana caalummoo abadan hin jiru dhugaa bakka namni tokko kottu kanadhaan kottu nafaana ciisii sifaanan ciisaa erga jettee arraba keerra erga ba'ee hojjatteetta jechuudha bakka hojjatteetta raawwatteetta isa dhugaan siin jedhe hani ho hin saalfattu maati hin qaaneffattu maati maal jechuudha maalitti turti dhaga'ama haadha manaatti hon jettanii maaltu itti dhaga'ama maatiitti hin jettanii maaltu itti dhaga'ama maatiin warra intalaatti hin jettanii sin maalidha akkanaa warrumti biraan kee kana qopheessitan maalidha sin sammuun sin hojjetamoo sin dhuufe moo yaalamaa dhugaa sirritti yaalamaa boruu keessaniif har'a jireenya biraamiif osoo hin taane jechuudha dadhabeen dhufee boqochuun barbaada arrafachuun barbaada bakka narraa gadi bayi narraa deemi jechaanii ture gittir hin tuttutti hin dhungatti hin daabbasti lubbuun kee daabbasamu isa dhugaa nu jibbisiiste nama jibbuun iyyuu cubbuudha dhugaan siniin jedhe garuu hojiin namaa haalli namaa nama akka nama jibbu nama taasisa jechuudha ermeellaa dhugaan siin jedhe sittaafu abadan sittaafu obboleetti keenya ho mee boruu kee maal akkatti ani naa ajaa'ibdeem akkamittiin akkatti sukkumuu dandeesse akkamittiin akkatti qaqqabachuu dandeesse hin danda'an dhugaan siniin jedhe safuudha habboo innaa ofitti qabdee hammattu inni naa'ee inni raatee ishiin garuu sukkumuu diteesse hin tuttutti waan ta'e mataa tutti iddoo ta'e tutti akkamittiin harki keessii diriiruu danda'a ija jabummaas akkamiiti moo waa dibattee maalidha inte kaleessa ati mee kan hojjechaa jirtu mee siif hin taane malee siif hin taane amma ta'edha malee ati Abiraam kanaan fuutee otoo allayyaa wayii keessa gadi licciifatte sitti tolase isa dhugaa Abiraam immoo jechuudha yoo dhuguma amanamaa taate gaa'ila keetiif jireenya keetiif qulqullummaa qabaatte ta'e namitti kana ofirraa buqqisi ishiin akka qoreetti si waraantee jirti indi ofirraa buqqisi sitti taphattabdee sitti mattabdee kana maal godhisa dhugaatiin kana maal godhame hiriyoota ammasin ani hiriyoota yaadan dhugaan siniin jedhe ani hiriyoota yaadan sababni isaa iyyuu jechuudha nama foon tokko jechuudha adurree jala osoo keessanii koottu jettanii adurreen itti dhuftee jechuudha adurreen foon sana dhiiftee biraa deemti mee foon sana dhiistee biraa deemti saba koo dhaggeeffattoota koo oromoota
meetiin farada Abrahaamiin mee kana qopheessanii jechuudha. Garuu inni hin dhiise hin feene balballi rukutame sanaa booda osoo cannaqamu osoo maal jedhu balballi rukutame hin kirkire. Ani ofirratti fincaa'eera hin shakke isa dhugaa waan ta'e godhate maal taateeti maal takkaansa godhatetti isa iyyuu jechuudha ija mukee abbaa ishee isa dhugaa mukukkula maali mucaa maaliif akkattiin wirirri goota wirirri si haa godhu inde Abrahaamitti namame faraduun mee nutti ulfaate isa dhugaan siniin jedhee faraduun nutti ulfaate nagaa ta'ee namni tokko akkanan ta'u yeroo ammaa kana argitaniittoo ta'e dhugaan siniin jedha obbolootaa koo waan baay'ee gaa'ela namaa irratti ta'aa jira waan baay'ee jechuudha nama kanatti itti faradamuu hin danda'amu dhugaa waaqayyoo amma nama kanaaf yaaduudha nama kanaaf kadhachuudha iddoo jedhamutti yuusa dhugaan siniin jedhe bakka qoy yookiin kan warra achi yookiin kan warra intalaa yookiin warrumti namichaa jechuudha malammalanii fi amantiin hin jiru amantiin qabanii lafa amantii isaanii hin geessanii hin fayyifatanii mucaa isaanii gaalatti akkana deemu jireenya akkana deemu godhanii maalidha.